kabajamtoota daawwattoota keenya ispoonsara odeeffannoo ispoortii odeeffannoo biizinasii keenya baankii Awaashiin guddaa galateeffanna. Odeeffannoo biizinasii yeroo kanaan isinitti himaa. Odeeffannoo biizinasii waliin ani Mangistuu Akkumaati. Buufanni boba'ataaf ooyil Itoophiyaa baasii birrii miiliyoona 400 fi miiliyoona 50 mooraa daandii qilleensaa Itoophiyaa keessatti ijaaramee ture eebbifame. Kuusichisee boba'aa litiraa miiliyoona 6 qabachuu danda'as jedhameera. Sirna eebbichaa irratti ministeera deetaa ministeera daldalaa fi indaastirii obbo Takkaa Gabreyaas, ministeera deetaa ministeera geejjibaa aadde Muluu Gabre Egzaabirii fi hojii gaggeessaa olaanaan dhaabbataa eerpoortota Itoophiyaa obbo Iskandar Alamuu fi pirezidaantiin dhaabbata. Tichaa obbo Tinsaayee Akililuu argamuun ifatti eebbisaniiru. Kuusichisi xiyyaarotaa fi boba'aa ga'aa ni dhiyeessas jedhameera. Kuusaan boba'aa kunis namoota 350 fi carraa hojii ni uumas jedhame eegama. Taaf ooyil Itoophiyaatti bara 2004 kan hundaa'e yoo ta'u biyyattiitti buufata boba'aa 74 ol kan qabudha. Odeeffannoo kan birootiin immoo Itoophiyaan marii miseensa dhaabbata daldalaa addunyaa ta'uuf jalqabdee irra deebiin eegaltee jirti. Gorsaan dhimma dinagdee fi maammataa muummee ministeeraa obbo Maammoo Miratuu karaa fuula tiwiitarii isaaniitiin akka beeksanitti Itoophiyaan gaaffii miseensummaa dhaabbatichaa waggaan dura eegalte irra deebiidhaan jalqabuu isheeti kan isaan ibsaniiti jirani. Obbo Maammoon gaaffii Itoophiyaan dhiyeessitee fi daayireektarii olaanaan dhaabbatichaa Roobertoo Azevedoon tumsaa taasisaniifis galateeffataniiru. Maricha irrattis hirmaachuun namoonni obbo Miratuu dundurfaman 10 muummee ministeeraa Dr. Abiy Ahmediin baatiidhaan dura kan isaan filatamani. Miseensonni koree kanaas baankii biyyoolessaa Itoophiyaa, komishinii pilaanii fi misooma biyyoolessaa, ministeera daldalaa fi indaastirii kan of keessatti hammate akka ta'es ibsame jira. Mootummaa naannoo Sumaaleetti shakkamtootni karaa seeraan alaa shugguxxii daddabarsaa osoo jiranii to'annoo jala oolani. Humni addaa naannoo Sumaalee dhiyeenya magaalaa Jijjigaatti buufata sakatta'iinsa magaaloo Qaaranii irratti sakattaa taasiseeni shakkamtoota kana to'achuu isaa beeksiseera. Shugguxxii 39 konkolaataatti fe'amee karaa Toogoo Caalee dabarfamuu osoo jedhu shakkamtoota waliin to'atamuu isaas ibsameeti jira. Daddabarsa meeshaa seeraan alaa kanas konkolaachisaa fi shakkamtoonni 3 to'annoo jala oolfamu humni addaa naannichaa raadiyoo fi televizyiinii naannoo Sumaaleetti himeera jechuudhaan gabaafamee jira. Kabajamtoota daawwattoota keenya odeeffannoo biizinasii biyya alaarraa arganneetti yeroo ceenu immoo daandiin xiyyaara Afrikaa kibbaa deeggarsaa yeroo ariifachiisaa baankii misoomaa biyyattiirraa argachuun isaa beeksifame. Daandiin xiyyaarichaas kisaaraa baatii darbee isa mudatee wal qabate balaliinsa muraasa haquun isaas ibsameeti jira. Rakkoo mudate kana furuufis baankii misoomaa biyyattii raandii biiliyoona 3.5 ramaduu isaa ifatti beeksiseeti jira. Daandiin xiyyaaraa biyyattiis bara faranjoota haaraa kanatti kisaaraa baankii raandii biyyattii biiliyoona 2 mudatee wal qabatee rakkoo baajataa mudachuu isaa himameetu jira. Mootummaan biyyattiis kisaaraa mudateen wal qabatee baajata of eeggannoo raandii biiliyoona 2 akka deeggarus beeksiseeti jira. Pirezidaantiin Afrikaa kibbaa Siriil Ramaafoozaa rakkoo dinagdee biyyattii furuudhaa fi hojimata investimentii alaa biyyattii irra deebiin fooyyessaa akka jiru ibseera jechuun CGTN tu gabaa.